Laa tahqiranna hin xiqqeeyfatin min alma'ruufi waan gaggaarii irraa waa takka hin xiqqeeyfatin odoo qunnamuullee taate akhaaka obboleessa kee biwajhin xaliiqin fuula diriiraan. Muslimii odeeyse. Jee ergamaan Rabbii ni jee kulliin saahiba humnaatuu namarraa jee sadaqaarra jira jeeni. Dhufa guyyaa ka aduun keessa baatee seentu hedduu nam lamaa ka walitti araarsitu sadaqaadha. Namaaf gargaaruun daabbaa isaa keessatti irra yaabbachiisuun isii irratti ol fuudhuufi meeshaa isaa irratti ol fuudhuun sadaqaadha. Walkalimatu xayyibaa dubbii qoytuu dubbachuunilleen sadaqatun sadaqaadha. Cuftummaan tarkaanfituu ka isii deemtu gara salaataa ka deemtu sadaqaadha. Karaa irraa miidhaa deemsisuun sadaqaadha. Muttafaqun alayhiidha. Muslimii qaba. Ittuu deebine. Jette. Sallallahu alayhi wasallam. Ergaan Rabbiin jee. Innahu bar khuliqa uumame kullu insaanin cuftummaan namaatuu ni uumame. Ilmaan Aadamirraa ka tahan. Mifsalin humna 360 irratti uumamani. Namni Rabbi guddise, kan Rabbi faarse, wahallala Allah kan Rabbi tokkichoomse, kan Rabbi qulqulleeyse, araarama kan Rabbi kadhate, wa'azala ka deemsise hajaran, dhagaa karaarraa ka deemsise, karaa namaarraa. Takkaa qoree ka deemsise, takkaa lafee karaa namaarraa, takkaa ugaadhe kaan jee ka ajaje, hamtuurraa kan dhoorke, lakkoofsa 360 sun inni yamshii ni deema guyyaa sun haala lubbuu isaa ibiddarraa fageessaa oolee ni deema je. Sallallahu alaihi lakkoofsa 360 sun kan dalage siin je. Hamma humniti isaa hedduu sun takka hedduu kheyrii hedduu kasii kan dalage jechuudha. Hanga humni isaa 360 sun 360 hin jennee hammas takka namni zikrii heddummeesse toltuun nama ajaju, hamtuurraa nama dhorku, karaarraa waa hamtuu deemsisu, ba'aa namaa ol fuudhu, lakkoofsa amma 360 sun dalaynaan lubbuu ta'e ibiddarraa fageessite jecha guyyaa saniif. Guyyuu akkasitti dalaynaan guyyuu if fageessu jira jechuudha. Haaya. Hin galu. Bakka isin hin galle gaafadha. Hayyee. السابع عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin قال jee من غدا إلى المسجد namni gara masjidaa ganame أو راح takkaa zawaala booda kan deeme zuurii fi asriidhatti في الجنة Alla odoo namni hin fixatin dabraa bar gama zuurii asrii kan deeme zawaala booda a'adda Allahu lahu Rabbiin ni qopheeysaaf jannata keeysatti نزلا qubsuma qopheeysaafi كلما غدا أو kullamaa gadaa hogguma ganame cufaahu awraaha takkaahu zawaala booda hoggu deeme ja. متفق عليه. Muttafaqun alayhi dha. النزل Annuzulu nuzula jechuun القوت alquutu dhihana والرزق warrizqu tokkuma dhihana وما يحيى للضيف waan keessummaa qopheeffamaati. الثامن عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee يا نساء المسلمات yaa dhalaalee muslimaa jee لا تحقرن جارة hin xiqqeeffatin ollittiin تجارتها ollaa isiitii waa erguu hin xiqqeeffatin ولو حرص نشاة foon qottee re'ee jidduu jirullee osoo taatee jedha. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. قال الجهري Hamma xiqqaa kanaan ergaaf hin jiin hin tuffatinii foon ammoo qottee sun jidduullee osoo taate mara qatti qicii waliin ergiif jechuudha. Hin tuffatina isinis hin tuffatin ta erganiifis ammas akkamiin na argite jettee gadi hin naqin. Gariin takkasi ganneetu jira ammas akkamiin godha eega sirraa jettee. Tan erganiif ni hin tuffattu ka shari'aatti ati ta ergituuf hin tuffatin jee nabi. Haaya. قال الجهري Qaalal Zuuriyyu. Eh? جوهري. جوهري. Qaala Jawhariyyu jee qaabaleesso. قال الجهري Jawhariyyiin ni jee الحسن alfirsanu firsanni من البعير gaalarraa الحافر akka kottee من الدابة daabbaarraa taate. قال. Qaala ni jee takka immoo istuciira ni dubbatama. Re'ee irratti ni dubbatama jee kuma ergisaa goonee. Amma firsanni kun silaa tagaalaatiin jedhanii rubbamaa takkee ta re'ee irratti numa dubbatan siin jee. Akkuma ergisaatti. Kopheen abaluu tanuma abaluuti. Gaaf garii immoo abaluu ni deemaan ka ergifatee akkuma akkasiiti. Firsanni qottee gaalaa irratti dubbatama. Gaaf garii immoo re'ee irratti dubbachuun numa taha siin jee. Akkuma ergisaa goonee. Haaya. التاسع عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin قال jee الإيمان بضع وسبعون iimaanni damee 70 wayi أو بضع وستون شعبة takkaa'uudha 60 wayi أفضلها irra jaalaansi لا إله إلا الله jecha laa ilaaha illallaahiiti وأدناها tarraa jalaa jee إماطة الأذى عن الطريق miidhaa deemsisuudha karaa namaarraa والحياء شعبة من hamtuu qaanfachuulleen damee iimaana irraa taate. متفق عليه. Muttafaq alayhiidha. البدع Bidciin من 3 إلى 9 3 irraa amma 9ti. كسر الباء baa kasra qaraate وقد تفتح waqad tuftahu nasbatti illee numa qaraata. والشعبة Shucbaan القطعة. muraadha. العاشر عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiin قال jee بينما رجل يمشي oduma gurbaan tokko deemuuti طريق اشتد karaa keessa oduma deemuuti ishtadda alayhi al-atashu dheebuun irra jabaatte. فوجد فوجد ni arke بئرا bi'ran eela tokko arke. فنزل فيها فنزل فيها keessa bu'e. فشرب فشرب irraa dhuge. ثم خرج eegasii ni bahe. فإذا كلب hoggaa kana saree tokko arke. يلحث yalaasoo kanarra babaasee deemu arke. يأكل الثرى hadhoqqee nyaatu arke jee من العطش dheebuurraa jee فقال الرجل gurbaan jee لقد بلغ هذا الكلب dhugaa saree kana gahe jee من العطش dheebuurraa مثل الذي كان قد بلغ مني fakkii waan na gaheeti isattis gahe. فنزل البئر فنزل البئر eela ni bu'e. فملأ خفه kuffii isaa ni guute ماء bishaan guute ثم أمسك ni qabate بفيه afaan isaatii ni qabate حتى لقي amma ol korutti فسقى الكلب saree obaase. فشكر الله له. Rabbiin irraa qeebalee فغفر له araarameefi. قالوا يا رسول الله jaayyaa ergaa rabbii إن لنا في البهائم beeyladaa keessa nuuf jira أجرا sawaaban hirkanna فقال jee في كل كبد ربة أجر kulli waan turuu jiituu keessa sawaabni numa jira jee متفق عليه. waan ruhee qabaa hundaa toltan sawaaba numa qabtan jee muttafaqun alayhiidha. في رواية للبخاري riwaayaa Bukaar takkatti شكر الله له rabbiin irraa taqabbale غفر له araarameefi jedha وأدخل الجنة jannatan فأدخله isa naqa jannata. وفي رواية لهما riwaayaa takkatti بينما كلب oduma sareen tokko يطير برقية eelarra naannaa'uuti قد كاد kan dhiyaate يقتله العطش dheebuun ajjeesuuf kan dhiyaatte. إذا رأته إذ رأته hoggaa kan agarte صفي من بغايا بني إسرائيل sharmuuttittiin warra banii Israa'el takka ni garte. فنزعت فنزعت ni baafte موقها muuqaa qoffisii ni baafte. فسقط له به فاستقت له isaaf waraabde bihi qoffisan inni waraabdeefi. فسقطه fasaqatuu ni obaafte فغفر لها به araaramni godhameefi sababa bashoo obaasu sababa saree obaasuu saniiti. الموق muuqiin الخف alkhuffu khuffiidha. ويطيف yuxiifuun يدور حول moggaasiin naanna'u jechuudha. ركية hawla rakiyyaa jechuun وهي البئر. isiin eela. 11 عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم nabiin قال jee لقد رأيت رجلا gurbaadhaan arke يتقلب في الجنة jannata keessa ka gara gaggalu في شجرة fi shajaratin muka takkaa jecha قطعها ta isii mure من ظهر الطريق walakkaa karaarraa كانت تؤذي المسلمين muslimtoota kan miitu taate فهو مسلم. muslimii qaba في jee رواية riwaa takkatti مر رجل gurbaan tokko ni dabre بغصن شجرة damee mukaarra على ظهر طريق walakkaa karaatti jee فقال jee والله لو نحين wallaahi rabbiin kakadhe la unhiyanna niin deemsisa هذا haadaa gufuu tana niin deemsisa عن المسلمين muslimarraa hin deemsisa لا يؤذيهم akka isaan hin miine وأدخل الجنة. akkasi jannata naqame. وفي رواية لهما riwaa takkatti بينما رجل يمشي oduma بطريق gurbaan tokko karaa keessa deemuuti وجد غصن شوك damee muka damee qoree arke على الطريق karaa irratti ni arke فأخره fa'akharahu ni deemsise فشكر الله له rabbiin irraa taqabbale فغفر له. Araarameefuu ja'a. الثاني عشر عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii ni jee. توضأ Namni wudu'ate. أحسن الوضوء Wudu'a ka tolche. ثم أتى الجمعة Jummaa kan dhufe. فاستمع Fastamaa kan dhaggeeffate. وأنصت Waan soda kan callise. غفر له Araaramani araaramaa godhamaafi. بينه وبين الجمعة. Jummaa sanii fi jummaan kaan jidduu araarama argata jedha. وزيادة 3 أيام. Tirfii guyyaa sadiillee Rabbiin ni kannaafi jedha. ومن مس الحصى. ومن مس الحصى namni xirracha lafarra haqe. فقد لغى. Dhugaa taphate. رواه مسلم. ومن لغى فلا جمعة له. Namni taphate jummaan qabu zuurii malee. Sawaabni isaa zuurii duraata. Achitti dhaabi. آية قتيان تجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح. Ganama ganamni sodaatina ganamaan kootta. Hin hafinaa warra zaawiyyatti hafuus hin hambisina. Warra zaawiyyatti hafuunis jabaadhaa jaa. آية. هيه. بسم الله الرحمن الرحيم. هيه. كتاب مواقيت الصلاة. Kitaabu mawaaqiita salaataatiif kitaaba jee gizeelee salaataa himuuf baaba. عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه. Abi Masuud Al-Ansaariyyi irraa odeeffame. انه دخل على المغيرة بن شعبة. Mugiraa ilma Shuubaa irratti ol seene. وقد اخر الصلاة. Haala Mugiraan salaata akhirseen. يوما. Guyyaa tokko. وهو بالعراق. Isaa Iraaq jiru. فقال: jee. ما هذا يا مغيرة؟ Maal kun yaa Mugiraa jee. أليس قد علمت أليس hin taane قد علمت qabeeyte hin taaneeti. أن جبريل صلى الله عليه وسلم Jibriilin nagaa ramman irratti haa jiraatu. نزل. نزل ni bu'ee hin beeytu. فصلى. فصلى ni salaate. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin salaate as subi. ثم صلى. Amma zuuri salaate. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin salaate zuuri. ثم صلى. Asri salaate. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin salaate asri. ثم صلى. Maghriba salaate. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin salaate. ثم صلى. Ishaa'i salaate. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin hojii salaate. ثم قال: Eegasii ni jee. بهذا أمرت. بهذا أمرت jeen. Waqta shanan kanatti ajajamee akkaan si barsiisutti jeen Nabi Muhammad. Waqta shanan kana Muhammad barsiisii Rabbiin sanan na ajajeetiin akkasi si barsiise kun waqtiin salaata shananii hammana jee. Ta subiitiis bakka kanamatti salaanni jee. Ta zuuriitiis asriis maghribaas ishaa'is. Ayyee. عن حذيفة رضي الله عنه قال: Akkasitti zuuri awwalarra salaachise salaata hundaa ati maaliif akkana akhirsite jechuu isaati bara. Akhirsuu qaanu irrumatti hin kaare akhirsuu irra immoo awwalumaarra caalachuuf deema. Ayyee gaaf garii akhira salaatuun numa jira kaa nabii bar guyyaa kaan akhira salaachise. Guyyaa dura awwalarra salaachise guyyaa kaan salaata hunda akhirarra salaachise. فقال الصلاة بين هذين الوقتين جين أول خلي صلاة في آخر أرى صلاة خنا يدوران كيسو مساتي كسب بيك جين سبين أول سيتي في آخر سيسون يدوران سبو مجين زورين أول ساتي في آخر ساتي زورو مجين أسرين أول سيتي في آخر سيتي أسر معها الصلاة بين هذين الوقتين جين وقتي خلت صلاة في تأرت صلاة يدون صلاة مجين هيا. عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال حذيفة جين. كنا جلوسا عند عمر رضي الله عنه. عمر بن خطاب تeenyu taane. فقال: jee duuba. أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kamii keeysanii jecha rasuulaa haffate. في الفتنة؟ Fitnaa keeysatti. قلت أنا. قلت nin jee ana haffate. كما قاله. Akka nabiin jee na haffate. قال: jee. إنك عليه. Jara lamaanii waliin jaa Huzeyfaadha. Huzeyfaa sun haffate jaan ka Umarii ka gaafatu Umarii Umariitu eenyummee haffatee jee hadiisa fitnaa dubbatu nabii irraa eenyu haffate jennaani Huzeyfaan ana haffate jee. Haaya odeessi qaaboo jee mee nu himi jee. Haaya. قال: jee. إنك عليه. إنك ati Huzeyfaa jee Umariisa إنك ati عليه fitnaa san irratti أو عليها. أو عليها. Takkaa isii irratti jee lajarii'un. لجريء. Diinoomaadhaa odeeysi kaa jee. قلت. Innaka calayhi aw calayhaa lajarii'un jee. Namni kaa ilmii hubate tokko waan beeku sun jeeynummaa ni hima, hin sodaatu, if hin shakku. Ati eega akkasi nabii irraa haffaste, ati irra jeeynoomaadhaa hima kaaminu jee. Duuba maal jee? قلت. Qultu niin jee. فتنة الرجل في أهله. Fitnatu rajuli, fitnaan gurbaan fatanamu, fi ahlii, jaartii isaa keessattii fi وماله وولده. Wamaalii, horii isaatii fi ilmaan isaa keessatti kan fatanamu. وجاره. Cinqitti fassare amma inni cinqi fassare. Cinqiin gurbaan cinqu, haaskaa isaa cinqu, jaartii isaa cinqu, ilmaan isaa cinqu, horii isaa kalloo diinagdee faa cinquuleen garafeeqa chuu deem jee faatu akkamitti ati waan akkanaa balleesse jenneef kaa faatu namni gariiqa. Cinqiin akkana namichi jaartii cinqee, ilmaan tumee cinqee, beeyladaa isaa tumee cinqee, ollaa isaatiin loleeniituma ollaa gobbeetuma loluun fuudha armaa qe'ee tana osoo dachitti jaarraa deebisaa meeshaa ta'e jee ollaa isaa cinqee wal cinqan kuni tukaffiruhaa. تكفرها. Irraa sattarti. تكفرها الصلاة والصوم. Salaatumaa fi soomana soomanu kanaa sadilii irraa buusa jee. Fitnaa malee xixiqqoo tana fedheen nama Huzeyfaa fitnuma ilaaltunis fitnaan xixiqqoon tuni salaataa fi soomanaa dilii isii namarraa buusaa. Immoo namni hedduu tana keessa jira bee. Ayyee, fitnaa akkasiis yogguu salaata teeyfattee soomana teeyfatte dilii sun rabbiin sirraa siif araarama jee. Dilii maloowwan dhoyteetii fi jaartii tumtee fi ijoollee tumtee kanuma akkanaatiin rabbi namarraa buusaa jee. Soomana guddaa kana. Tanaaf namni hin beeku waa'ee. Gursan qabdu. Gursan qabdu. Haaya. والصدقة. Soomana guddaadha kan irraa buusa. Soomana guddaa. والصدقة، صدقة خنة فار بوسا. والأمر والنهي. والأمر بالمعروف، تلت النما ججو في هم ترى نما أركم خير أدى أدى قد لك دلين سن الرابو تيجي جيخ. قال. قال جي. ليس هذا أريد. خنا متيجي كان نمبر بعد عمر بن الخطاب خنا متيجي نم فتنا والله لم فتنا قرتي نمني أبلي والفتو صنفان بانا ولكن أمو. ولكن الفتنة التي تموج. أم فتنانين بانو فتنا قد تخافو جي. كما يموج البحر. أكبر قد أكبر الكي كان غم جوسن فتنا كذا الكخات سنين بانا جي انتن نمني أبلي والقر أي قال جي. ليس عليك منها بأس. ليس عليك منها بأس جي. سنيد أتسنجي سوبر جي حفظتين جرا سنيد نبي را لقيتين جرا فتنا سن سنجي سن يجاتين جين كتين جي أي سن سنجي سو نبي جي جي. إن بينك وبينها. سيبي فتنا سنجدو. بابا مغلقا. ولا شفاتك جرا فتنا سن سنجي سوبر يا عمر ويجيني. قال. لا سنيد النبي را دروا فزي قال جي. أيكسر؟ قال عمر جي أيكسر جي نوران سن جاب سمتمو. أم يفتح؟ مو كنما سودا بنم تكن جاب سمني. قال. قال نجي. يكسر. نجاب سمتي جي نولا جاب سمني سنن جي. قال. قال جي. إذا لا يغلق أبدا. ها ايغا تكا جاب ولي ولان كاولي تولفمتي وان شوفا وان تولفمتو اي جي. قيل له. انچو ولي تولفمتي شوفو ولي تولجني ولي تيبسني كدرا ديبسو ولي وان ابني اي جي او عمر بيخي اولان سن عمر سيفي فتنا سن جتو اولا تكا جيران سن اولان عمر فتنا جم عمر چفيتا وني جي اولان سن اولان سن سن جتو جرا سن گيس نا اولان سن نجاب سمتمو نبنمتي جي غافا فتنان دف اولان سن جاب سمي سينا كاجي عمر نجيسني وكسو بيخي عمر نما جيسه مره اولان جاب سمو عمر اجيبا موسن اتشارا هاي كستات جيبو دوا جوهم تو جيبو دوا فتنان بنمتي عمر كسب بيخي هايا. قيل لحذيفة. حذيفة جان جيبو دا. أكان عمر يعلم الباب؟ عمر لا سن بيخي جني. قال نعم. نعم بيخي جن ولا كيستات. كما أن دون الغد الليلة. برو أزت هل كان إذا نوتي دبا كبي غتي فلان كيستات بيخي جن كيسو ولا رابين نابين ولا أزت جابتي موني بنا كلام بنمتي كوجو وزنو دروبي بيخي جن سيبي بدنا سنجتو ولا جبتو جراتي تسنجيزو ولا جتناني ها ولا سني جابتي موني بني بنا كلام بننجي زوتا jechuun akkana ni shaarama moo mootummaarraa shaarameeti namni itti dabramu moo najjeesaniiti ola fatanaan banamti itti basare ni cabsan jeen ola si jeesan jeen ayyee kas taatu waan cufamtu ci boodaa jeetuma mataa lole. Hayyee. إني حدثته بحديث. An hadiisaan odeeyseef laysa kan hin ta'in bilagaaliiti makaa kan hin qabneen himee fi beekee jire jeen naa inni walirraa beekne jeen. فسئل من الباب. Fasu'ila gaafatame man ilbaab ulaan sun eenyu. فقال عمر. Faqaala je Umaru jeen ulaan sun Umari jeen. Cabsamoo noo ajjeefamuu isaati jeen. Hayyeen. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ilma Masuud irraa odeeffame. أن رجلا Gurbaan tokko أصاب من امرأته intala takka irraa qonname قبلة dhunguu irraa hirkise boo. فأتى النبي Sallallahu alaihi wasallam. Akkuma gabbee karaa deemu jiru intalti afaan dhufte Allah. Allah afaan roote ija dura jirta jee doo qabee dhunguu ajnabiyyaa qaba. Intaluma ajnabiyyaa tana. Allah gaarima koo nama jiru irra bu'ee dhungate boo. Ajaba. Haa dhunguu irraa buqqaasee bara. فأتى النبي ما صلى قال الله عليه وسلم. Rasuula dhufe duuba. فأخبره. فأخبره ni odeessee fi أنزل الله عز yaa rasuula rabbii jeen haddin irraa baasi jeen maal balleessite jennaan oo dhugumaan himaa akkumaan gabbayattiin intala takka karaa kana qabee dhudhungadhe jeen wallahi niin dhungadhee mi jeen irraa hin hirkise jeen bakka biraa daaga jira daaga jalaa suni ganni buute jeen daaga jalaan tuyne lakke jeen daaguma jalaatiin dhiise malee gubbaa tanarra daa'imni tokko nafni jeen hunda keessaan baba'e daaga qomarraa kanaas irra baba'e daaga qomarraa kanaafi malaalee lamaan tanaafi karaa gubbaa kana hin dandamne jeen aboo daaga jalaa yoo taate immoo rabbiin na gaafatnaa naan gaafataan tuyne jeen daaga jalaa gadi hin buune jeen daaga jalaa qarree lamaan jidduu hin dhayne jeen aboo godaqa godan dhayne jeenan hayyee godan seenne qofa jeen. فأنزل الله عز وجل. Godan rooba dheeysite godan rooba dheeysite jeen فأنزل الله rabbiin buuse. عز وجل. Jabaatee ol ta'e rabbiin ni buuse. وأقم الصلاة. Salaata dhaabi. طرفي النهار. Tarafa lameen guyyaatti dhaabi. وزلفا من الليل. وزلفا من الليل shinkaa halkan irraa taatellee sagadi jeeni bara. إن الحسنات. Inna lasanaati salaanni shanan. يذهبن السيئات. Dilii ni deemsisanii. فقال الرجل يا رسول الله. Gurbaan ni jee yaa ergaa rabbi. ألهذا. Ali haadhaa jee kana ألهذا. Ali haadhaa jee. ألي هذا. Dubbiin tun anuma qofaafi moo. قال. Moo namayyumaafi jeen ka salaanni shanan dilii kanaa tana buusuun kuni anumaafi anumarra anumaaf kaasiidha moo dubbiin tun aammiidha namayyu jee. Qaala nabiin jee. لجميع أمتي كلهم. Lakki cufa ummata biyyaatiif dhufee jee. Sababa keetitti illee oguye nama akka kan kee dalage hundaafi jee. وعنه في Akka abbaa akkas dalagaa jechuun mi beeka gaa'e. Salaataan nurraa buusa jee akka abbaa dhungadha. Ulee dhukkee isirraa qaabna. Ta'aziiraa isin jedhe jira. Hin ta'u. Hayyee. وعنه في رواية. Nama duraa taateef akkasitti gartee salaanni irraa buuse jechuudha malee itti oofaa jechuun miti. Nama guyyaa tokko duraa taate qaba. Guyyuutu. Hayyee. Guyyaa tokko caalumaaf hin duraa taate reessa. Dara saala. Tokko ta'uu hin qabdu. Itti dhiyaachuu hin qabdu. Kabaayira. Gurguddaa diliiti wanni. Haaya. وعنه في رواية. Riwaa wanni kabaayiran nama geessu akkuma kabaayiraan laalla. Isin kanuma saqaayiraati kabaayiran nama geessiti jedha. Walaa taqrabu zinaa guja rabbiin sun baanaa. Sababoota zinaa takka dhunguu sun ittiin dhiyaatinaa jedhe rabbiin. Sababaa zinaa jedhanii fassaran bakka sun. Maali? Aboo ziyaaruun lakkee homaan qabu. Intala aboo immoo hin dhungatin. Intala adeeraatis hin dhungatin. Intala aboo intala adeeraa dhungachuun haraami ziyaaruun haraami. Nikaa godhattee mana galfattee hojii rafuun ammoo halaali. Intala aboo intala adeeraa. Ta'a adaadaatis itti deema. Jarri sadeen halaali. Jaartiin adeeraa ajnabiyyaadha. Jaartiin adeera keetii fuudhuun si halaaluma wal dhaqqabattanii adeerri kan qe'oo xiqqaa ta'e isaa xiqqaa fa'aa biraa du'ee ati fuute. Adeera xixiqqaa namni gadi hin qabu. Jaartiin adeeraa takkasii haa. Yoo nafaa godhatte halaaluma. Inni rakkoo hin jiru. Biyya keessatti kaanya haa. Idaa lam tastahi fasnaa maashii tajee. Waan rabbi bira kaanyi hin qabne hin kaanfatinaa jeeba. Nama biratti jaartiin adeeraa haadha beeka. Jaartiin adeeraa ajnabiyyaadha. Uhilla lakum maa waraa dhaalikum hin fite. Jaartiin adeeraa ajnabiyyaadha. Hin ziyaara. Tan si luysifte yoo taate malee. Ta gaafa ati xiqqaa akkuma adeerri kee fuudhatti dhuftee mire. Ati ta gaafa xiqqaa san si luysiftee si guddifte yoo taate akkuma haadhaan laaltaan si yaadda. Isaan ammoo warra waliif fakkaatan kana faa garii sasabloo jiraa. Sun faatti dhaachuu taate duuba. Jaartii adeeraatii barjee hojii deddeemumoo. Adeerri kiyya nama xiqqaadha. Jaartiin isaatii nama xiqqaa jee hin ta'u. Haaya. وعنه في رواية. Jaartiin eessumaatis kaa daranii muka. Jaartiin eessuma keetii ajnabiyyaan si yaattu. Jaartii eessuma keetii karaa wajjin deemtu. Jaartii eessuma keetii kophaa wajjin teessu. Jaartii eessuma keetii jaartii eessumaati maal waa qabdi jedhanii bira taa'u moo? Dhorkaadha. Ka garaatii dirqi nama dhungatani. Eessumaa moo? Eessumaan taatu lakke. Halla jaartii eessuma kiyyaan hantu kenna haraami haraami jii. Jaartii aboo moo? Aboon jaartii na qabdi? Intala haboo jeeqa. Intalti haboo ajnabiyyaadha. Harka fuudhuun haraami. Nikaa godhachuun si halaali. Jaartii eessuma keetitti yoo eessumaan gargar ba'an fuudhuun si halaali. Tanaaf ajnabiyyaadha. Jaartiin adeeraatti adeeraan gargar yaa'an fuudhuun si halaali. Tanaaf ajnabiyyaadha. Dulloota ta'anii sin ziyaartu. Dulloota silaa waa waliin kajeelan kaa immoo ziyaarinaa jedhu. Dullatti isiin sibiilatti immoo huccuu ofirraa lafa kaayuu fa'aa dhaafumaan qabdu malee jaaba fa'aa uffachuu baatte eeguu dulloomte. Akkasumaanuu dullattuma sun namni qajeeluun dhabamu waa iftiisituu jeeni bara. Waan yastaafifna khayrun lahunna jeeni. Haaya. Maal jetta boo? Namaan lolanii. Akka lola isin warra shari'aatiin namaan lolamu jaahilaatu warra shari'aatiin loluu dhaqabu. Isinitti dhiise waan akkanaa dhiisa jecha ittiin loluu ni qabdan. Shari'aa faallaan deemina waan shari'aan jibbite jemmi dalaginaa isin. Firraa eegaa dhiira jemmi fi dhalaa jemmi erga fuudhaan deemina jaa uummataan lolaa haa isin. Isin yugguu loluu dhabdan haa isin hin lolanii haa. Hottaas deemaa nu siyaaraa haasaa wanti maa ijaajjite dheengee darmaachee haatanii duru haraam haraamii qaraatanii jettee jaartiin adeera keetii amma shaachira kan keeyse. Dheengee marmaachi deemeeti maarroon ono nama akka tokko bobboonaaye kottu as deemte fedha si jaari siin jetti gariin. Isinin loluu ni dhabee isinin lolti haa isinin loltu isin lolan ka. Dhiira kibira qobuun taa'ina firraa naha jettanii loltanii ni isin. Dhiira jemme harka guuraan deemina haraami jedhanii lolaan kaa isin. Maal abbaa keessatti bustan isin haa isinin lolatanii qabus. Hayyee. وعنه في رواية. Riwaaya takkatti nama qajeelfama namaa kan nu bar namaanis lola. Isin eeguu kan qajeelfama kan nu kun sodaatee akka tokko namni ta'e hore isaanii qajeelfama isaanii si kan naqa si lola. Hayyee. وعنه في رواية لمن عمل بها من أمتي. Ummata kiyyarraa nama akkas duraa dalagamtee dogoggora dalage hundaafuu salaanni shanan dilii irrumaa buufti je. وعنه رضي الله عنه قال. Salaata shananii buusa jii jaartii adeeraatiif ta'e sumaa dhugurra bu'i duuba. Dhowwa. Haaya. سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii gaafadhe. أي العمل أحب إلى الله؟ Dalagaa irraa tamtu gama rabbii jaalatama. قال. قال نجي. الصلاة على وقتها. الصلاة على وقتها أول جزء الصلاة جالتما. قال ثم أي؟ أما سو. قال بر الوالدين. هذا أبا تولود. قال. جي. ثم أي؟ أما سو. قال الجهاد في سبيل الله. قرى ربي غير الجهاد قد جالا. قال. جي. حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيتنا رسول الله أديس جي. ولو استزدته. سلونا إيدي الرا بربادي. زادني. أنا ما في ده. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم. إرجع ربي نجي. يقول. إساجو. أرأيتم. أديسا. لو أن نهرا. أدوليني. بباب أحدكم. ولا تقوى خزني درياي. يغتسل فيه. كان الراني قد تجي خيس الدقاتو. كل يوم. كل قياتو. خمسا. جي خاولتي. كل يوم. 5 مرات نجو. خمسا. داتر شنكن الراني قتو. ما تقول ذلك؟ مي مال جتا وتري إني أفتي جي. يبقي من درنه. تري سار راني أم بيسا ترى شنين كچون. قالوا لا يبقي. هنا أم بيسو يا أرجع ربي جن. من درنه شيء. تري سار روا تكن أم بيسو. قال. جي. فذلك مثل. الصلوات الخمس. Sun fakkii salaata shananiiti. يمحو الله به الخطايا. Rabbiin diliidhaan buusu. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin أنه قال: jee اعتدلوا في السجود. Sujuuda keessa diriiraa addeella sujuuda. ولا يبسط ذراعيه كالكلب. Dhundhummee isaa lameen hin bal'isin akka sareetti. وإذا بزق وإذا بزق hoggaanii fitufu فلا يبزقن بين يديه. فلا يبزقن hin tufin بين يديه fuuldura isaatti hin tufin. ولا عن يمينه. Mirga isaattis hin tufin. إنه يناجي ربه. Rabbi isaatiin haasa'uuf jirenni ni jedha. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Nabiin jee: إذا اشتد الحر إذا اشتد الحر hogguu yogguu jabeeyse فأبردوا بالصلاة. Salaataaf qabbaneeffadha. فإن شدة الحر Jabeenyi hogguu jabeeysuun من فيح جهنم. Hafuura baafatuu jahannamirraahi. اشتكت النار إلى ربها. Ibiddi gama rabbii himatte gaaf tokko. فقالت: Jette. يا ربي. Akka salaata zurii achi akhir isaa tokko ammaa aduun achi deebitee qabbanootu jechuudha. Gama akhiraati. Akhira irratti qabbanootu. Aduun amma harma ol jirtu sun oogite malee kuchi jallattee jabochi fagaattee gaaddisni kan kee jabochi deemee asiriin dhiyaatti. Qabbanaawaa deemti. Hanga ni turte amma tulluu jala gaaddisni achi bahee namni gaaddisa tulluu jala gattaa'u amma sitti tursiisanii bara. Akhira salaata. Isii booda akka asirii waa xiqqashoo dhaabbattee numa geessutti. Naaya. فقالت: فقالت jette: يا ربي. Yaa rabbii kiyya. أكل بعضي بعضا. Gariin kiyya garii nyaatee gubii affeele. فأذن لها بنفسين. Taraa lama hafuura baafachuutti fiqaada godheefi. نفس في الشتاء. Takka ganna keeysa. ونفس في الصيف. Takka bona keeysa. فهو أشد ما تجدون. فهو takka bonaa gannaa sun أشد ما تجدون irra jabaa waan gartaniiti. من الحر. Oowwarraa. وأشد ما تجدون Irra jabaa waan gartaniiti. من الزمهرير. Qabbanarraa hiisa. عن أبي ذر. Qabbanarraa ittiin hamtuun ganna uguta kaafuura baafata qabbana ganna keeysa. Bona uguta kaafuura baafata oowwaan jechuudha. Gizee takka oowwaanii hafuura baafata. Gizee takka qabbanaanii hafuura baafata. Jahannam kun lama of keessaa qabala. Jahannam oowwaa, jahannam qabbanaa. Warra qabbana jedhanii qabbana keessa salaatuu didee faafa. Awwayi kanarraa qabbana kana keessaan ka'ee subii salaataa mijee warra subiin salaata. Qabbana sodaatee. Warra akkasii eega qabbana sodaaf salaata kiyya addunyaarra dhiifte koo qabbana tana seenii qabbana hamtuu san keessa. Qabbana wali si ligichitee wali qaama kan kee muka si gootee akka baradoo si goggoositu sun keessa si darban suniin si qixaatan jechuudha. Qabbantii gizee qabbantii hamtuun dhuftu gizee akka xiqimtii faa qabbana sii suni qabbana jahannam suni hafuura as baafti. Gizee oowwi haf jiru afaan badheessaa oowwa jahannam suni hafuura baafachuu jiru. آية. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: جاء. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي وجتان في سفر. إمala keessatti. فأراد المؤذن Mu'adhdhinni fedhe. أن يؤذن للظهر. Zuhrii bazaanuu fedhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: Nabiin ni jeen. أبرد. Qabbaneeffadhu. ثم أراد أن يؤذن. Ammas lammata azaanuu fedhe. فقال له: أبرد. Qabbaneeffadhu. حتى رأينا في التلول. Fay'atta loli. حتى رأينا في التلول. Gaaddisa tolluulee amma garrutti jee. عن أنس رضي الله عنه. Amma tulluulee irraa gaaddisichi bahee gaaddisa tulluu jala gattatti eenyu takkatti qabbaneeffate laala achi tursiise jechu zuurii. Aakhirse jechuma. Gaaddisni tulluu irraa achi bahu ni tol ni ulfaataa beeku. Dafeen dhufurraa. Amma gaaddisni tulluu irraa dhufutti tursiifni jaan zuurii. Gaafa oowwii ammaatini amma biyya Makkaa fi Madiinaa tana oowwii gaafa dhufinni nammaa dhajee gaafa qo'uu hin dandeenye jira. Miilaan deemuu kan hin dandeenye jira. Inni amma biyya Arabaa tana gisee garii namuu mana dachaa manuma keessa ta'a malee alan bahu. Warra ala deemu san oowwumaa jeessa garii. Yoo gabbaan makiinaa mukayyafaa qofaan gabbaa. Makiinaa irraa seennaan dafanii tuma mana seenan mana mukayyafaa jira. Akkasin malee inuma jiraachuu bakka gaafa hin dandeenye qaba. Dubbii jajjabtuu jira biyya sana. Teenyatuun normaalii bara akka jiraachuu dandeenya. Qilleensa bareeda qabdi. آية. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warra akkasiitiitu qabbaneeffata malee nuti himi beeka. Nuti hoggayyu nu qabbana. Hin tursiisinaa salaata isin. Qabbaneeffadhaa jettanii. آية. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيين خرج نبه حين زاغت الشمس hogga aduun zawaalte فصلى الظهر zuhrii ni salaate فقال على المنبر minbara irra bahe فقام على المنبر minbara irra bahe فذكر الساعة qiyaamaa dubbate فذكر ni dubbate أن فيها أمورا عظاما qiyaamaa tana keessa amrii gurguddoo jiraana dubbate ثم قال eegasii jee من أحب أن يسأل عن شيء namni wa irraa gaafachuu feetan فليسأل gaafadhaa jeen فلا تسألوني nan gaafattan عن شيء wayirraa إلا أخبرتكم isinii به odeessu malee jee ما دمت في مقامي waan hin هذا dhaabbata kiyya kana keessatti فأكثر الناس في البكاء ummanni booya heddummeeysan وأكثر أن يقول nabiin isa heddummeeysa jechuu سلوني na gaafadhaa kaawama jaaji فقام عبد الله بن حذافة السهمي Abdullah ibn Huzaafaa Saamiyyiin ol ka'e فقال jee من أبي eenyu abbaan kiyya jeen abbaa kiyya naa himi jeen قال gaafa dura abbaa isaa wayiin daddarbatan jedhanii gargar baafachuu fedhe takkaa'uu nabiyyi kanaa lallaaluu fedhe namni gadi ni beekamu hin beekuu laalu faqaala jee nabiin أبوك حذافة abbaan kee Huzaafa kaafuu jeen ثم أكثر أن يقول سلوني waan feetan na gaafadhaa uma jedhe nabiin فبرك عمر على ركبتيه Umariin duba jilbiibsatee taa'e jilba isaa irratti فقال jee رضينا بالله ربا radiinaa billaahi rabbaa rabbi rabbummaaf jaalannee duraanuu qabanne وبالإسلام دينا islaaminaa amantiif qaba jaalannee duraanuu amantii qabanne وبمحمد نبيا Muhammad illee nabiyyummaa jaalannee duraanuu si jala yaane sirraa garan galle jennuti jaalanne jaalanne jenne wanni si shakkinee si gaggaafannuuf takka hin jirtu jeen haaya فسكت fasakata akkasitti nabiin irraa hawse qa ثم قال mee warri na gaggaafachuu barbaaddan gaafadhaa warri shakkii qabdan gaafadhaa ثم قال jee عرضت علي الجنة jannataa fi ibiddaan narra fidame آنفا aani farreefu في عرض هذا الحائط labbaa jogola kanaa keessatti فلم أرك الخير والشر فلم أرى waan garre khayrii ka arraatii fi sharrii ka arraatu nagarre jeen takkaa ibiddan waan arke ibidda ka arraa nagarre jeen takkaa waan bareedduu numaan arke jannata ka arraa bareedu waan nagarre jeen aani farreefu jechuudha. قد تقدم بعد هذا الحديث في كتاب العلم gariin hadiisa kanaa kitaabul ilmi keessa sii dabreetu jira رواية أبي موسى riwaayaa abi muusaa irraa لكن في odeeffame هذه الرواية زيادة ziyaadaa jira immoo jeen مغايرة ألفاظ ومغايرة ألفاظ wal dhaba labsiitii jira عن أبي بلدة رضي الله عنه قال achitti سبحان الله.